Yo ya asama harka fuune kabaja mtota fi jalatamtota kakali mar oromo da kasatarka idalu adunyare tergamtan nagen dikin owan edo sinji tani tsina ka musin jecha ga kaun kesen akuma be kamo di mota la yoro ratti kapti wan to kola masadi fi akasumas hala bijetin ito pa kesi jurtu fi bijetin sun garametti mala jirti moran kapso bilisumma oromo da injifondo wan nama onnachisan karabdi fi hamile namatti oran kangarte daranu dargaggoota Oromoo qeerroo Oromooti fi qabsaa'ota Oromoo gara qabsootti kakaasu qabatamaan nu agarsiisaa jira. Hojii gaariitti jiran, hojii jajjabaatti jiran. Kanaaf hooggantoonni mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo hoogganaa jiran sadarkaa olaanaarra jiran kan gartee waraana kana qindeessuu keessatti, gurmeessuu keessatti, waraana ijaaruu keessatti leenjii gahaa olitti isaanii kennuu fi daranuu mooraan qabsoo bilisummaa Oromoodhaa akka jabaatuuf shoora olaanaa yookaan shoora gurguddaa qabsaa'onni taphachaa jiran dhugaa dubbachuudhaaf saba kana bira, uummata kana biraa fi keessattuu dhaloota kana biraa galata guddaa qaban jechuu galata guddaa qabanii galanni isaanii kun ammoo yeroo gabaabaa keessatti akka bilisummaadhaan deebi'u abdii guddaa qaba jechuu. Egaa kaawundi keessan akkuma beektan mooraa qabsoo Oromoo keessatti akkuma galtuun jirtu kumaatamaan ammoo kan qabsoo kana lubbuutti horu, kan qabsoo kana hamileetti horu, kan qabsoo kana gartee tinnisee, finiinsee, duratti tarkaanfachiisee, duratti fullaasisu kumaatamaan jira jechuu. Akkuma torban darbee isiniif himuuf yaaletti jaal gollichi dhengee nama dhuunfaati. Nama dhuunfaa tokko kireditii qabsoo Oromoo keessatti wareegama kaffalaa turee fi aarsaa qabsoo kana keessatti kaffalaa tureef akkuma galata guddaa qabutti ammoo yeroo inni ammoo mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo jabaachaa jiru kana ganee diinatti yookaan alagatti galu karaa carqi isaa godhu, karaa dugda lukkuu isaa godhu jennee kabajaan isa geggeessinu jechuudha. Nama mooraa qabsoo Oromoo galee qabsoo kana hin barbaadu jedhee mooraa diinatti yookaan konkolaataa dullatti oofuu yookaan lafa kaaree 500 yookaan ammoo kaaree 1000 fi kondomeen mana jireenyaa fi baay'inaa bu'aa fi xixiqqoo wayiitiin warroota Oromummaa isaanii jijjiiran dhibbaatamoota qabna akkuma qabsaa'ota ciccimoo qabsoo kanarratti wareegama qaqqaalii kaffalanii fakkeenyummaa nuuf ta'an gootonni keenya akkuma jirutti tahee jechuu. Fakkeenyaaf kan akka Ilee Boqiltuu fa'a, Jaarraa fa'a, kan akka gartee Nadhii Gammadaa fa'a, Waaqoo Guutuu fa'a, kan akka Haajaa Dabsaardoo fa'a warroota iccitii waraqaa liqimsee nyaate fi warroota gartee shinnigarratti amantaan gargar hin baanu jedhanii ashaaraa tokkummaa amantaan Oromoon gargar hin ba'u Oromummaadhaaf biyyaa baane Oromoo taanee duunaa Islaama Kiristaana osoo hin taane Oromoo taanee waliin duunee waliin awwaalamna jedhanii waadaa walii galanii ashaaraa dhagaa bu'uuraa ilmaan Oromootiif gootota kaahanii taran ciccimoo Oromoon horatee jira. Isaan hortee isaaniiti. Isaantu gartee dhaloota kanaaf gootummaa onnee ciccoomina ejjennoo qabaachuu akka uummanni kunii fi sabni kunii fi dhaloonni kun qabu kan nu godhan isaanii kan gartee har'a Oromoon sadarkaa kanarra gahee biyya mataa ofiif danda'e qabaatee afaan isaatiin, aadaa isaatiin, duudhaa isaatiin akka baratuuf warroonni aarsaa kafalan gootota kumaatamootaan lakkaa'amantu jira jechuudha. Adda saba birruu fa'aa irraa eegaliiti akkuma beeknu jechuudha. Kanaaf akkuma gootonni Oromoo jiranitti galtuunis kumaatamaa jiran yeroo akkuma isinii himetti jaalgollichi dhengee nama tokko yeroo inni diinatti galu ammoo qeerroon Oromoodhaa kumaatamaan itti dabalama daranuu mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo jabeessaa, jaaraa, onnachiisaa, hamilee toraa har'a torbaan tokko osoo hin turin odoon bulin waraanni bilisummaa Oromoo hagam takka akka onnee uummata Oromoo keessa seenaa fi mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti miseensota horachaa, gootota oomishaa, faabrikaat gochaa waraanni har'a waraanni bilisummaa Oromoo olaan Oromoo Liberation Army eebbisiise kun kumaandoo Abiyyi Ahmad The Republican Guard inni jedhee warra kofiyyaa diddiimaa kaatee agartanii Abiyyi cinaa deeman biyya Kooriyaa yookaan biyya Faransaa, Ingiliz yookaan biyya Awurooppaa fidee leenjisee osoo hin ta'in kan gartee hoggansa ciccimoodhaan hoggansa murannoo qaban hoggansoota tarsiimoo fi imaammata qabsoo kana dhaloota kana wajjii fi bifa ammayyaawaa ta'e bifa modernized bifa gartee siyaasa ammayyaawaatiin waraana kana ijaaranii waraana kana gartee bifa sabni kun abdii fi hamilee isarra kaa'atutti tinnisanii mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti waraana gahaa, kumaandoo gahaa, humna furgaatu, qeerroo jajjabee, ciccimtu oomishaa jiran. Biyya mootummaan afaan qawweetiin sitti haasa'u keessatti afaan inni haasa'uun
afan san motumma san du bistaje chubal balaku kute karana gati qaru qabsay wore gama gulda kafale jijjira makana jedamne biye sernet kafale jarmen opidio inde jedamu sun lokal motumma abiji jedamu wore gama ni kafale hida jere jedaman kufatin jere kufan namne ke sadu wore gama jiru homu tabatu kicheta timale isa sini fuka bajan kabanjer isa sini fuka bajan kaban kalaf harna harna da banne jal golich denge qabso mora bilisuma oromo gane hatta akka harat barqude sega sega temi to kurra kase qabso worane bilisuma oromo kesetti wala jesun wa mari wal godu kijiba holola media basha media obn ni fi media le gara gara de me inni aso bbc re inni de me aso hundi kenda genni ir wogo ta me qaf jarma kare kesu ture hatta fayda fi bu afidenta ti ko daf gede yero galu garu maqaballesi propaganda buan qamni hasaye jal gollichi denge ya micce warana bilisuma oromo sini ko nati karana gatin go tagala wata sin jetto ammo wanna ma kofilchi su namni qabsaw ango da fi miti ango da si kasani go tagalde hatta ammo ka in ka phd qam ka degree qam doctori qabso tanati makabaji ka master si meka university meka ke sabai ka barate ka dandeti si qala qam kagatte gaums hogessa hatuuti leadership garagara kait barate mutanno qabu dandeti qabu meqatu qabso taram makamaje angofi mitikache lekete makam kaayodaf makam kaayoninni makam oromon abbalafa abbabiyate ofir of bulcher hire mata ofir murte fachu qaba oromon ilmasatin bulu qaba oromon qabenyesa kam umamati fi kalafu gubbati fi kawaqni kennefretti abbat efa jedamu qaba oromos maqas yasatin ajjefamu qerabu kifamu dorsifamu hinqabu kajedun kayo sanqabatani manaban kayo sulammo kayo hegere oromiyada ilma isani akkagatte oddala oromo tokotti qaye isanirat abbala fa babija baqayetani ofin of bulchani demokrasi di bilisan akkelimi namajiratu tokotti akkajiratani kayo jede manabe kayo jede manabe su kayo sa itti amanebe kayo angotik manambale yitu angora sikasani angora nari angette mora dina tigalu sontane plan b yosh diban okay ibame ibame te batani plan b su qotayechu mora dina tigalu sontane daranu jabatte ujiran agar sifte isan qatti argamu damale haga kenette mora dina tigalu yechun gantum manasu gantum nakasitti qabso bilisuma oromo galan kumata manjira jechu wari arra mumiche ministera marseyu lecho la tafarra egali lecho bati farra egali galasa dilbo farra egali diba nago farra egali woroni arra kamal galchu fa damalada amalle asinamo woro ta maqadas borot mbi ala karra gari hundi sa ango fille mi ango nargatani lahu mati qot ka botolachu wa malaka ti qot botolatani qabenya ummata sa mudaf bije gala wan bira tokonju wanni bira tokko wanni isan qabso abiyi kanabi qabso bilsigna qabso naftanya qabso dinatti amanani galanif tokollenju hebbekan takkatakam barechani bekan kana harda ammo yero ati mora qabso oromo lafis udaf yantutti yero ati qabso mora qabso bilisuma ummata oromo da diigudaf bitinesudaf ummani akabdi rakutatu gochudaf dinatti galte media dina gubate tiati bokisto waranni bilisuma oromo hoggansa gaumsa qab hoggansa ciccimo siqala dandeetti qabani harba kumataman bifa ammayawatin bifa nudalota kenne kana kesetti agarren beinen bifa injifanno gurgudda argamsiisu dandawun bifa nama onnachiisu waan mulata qab tokko hadda hujidan qabataman dugarsiisani jira hoggaso takkana kana yo angorra sikasani obbuleske kakkalatti dandeetti qab kawrana ijaru kesetta taawuti lenji ka kenu kesetta taawuti diplomasi garagara umudan worana kana ijaru tinnisu mora qabso oromo kana jabesu kesetti hamile toru kesetti tinsamu isani kana amansi sudan worani daranu mor hunda ka kudatu fi akonnete daranu falma kana gejjesu fi qabso bilisuma oromo kana high speed gode yoro gababa kesetti akatu murati godof kabarate jiatakka university rabayarra wodufe qabso san kayo sanitti amane ati wogadi idama kesetti tichala jijjirama fidu ndon dandayi jalagoru qabde obbole saketi ini jara hindenda jala demte qoratte lalte gamagamte halini tidemu kayo
Maybe if kami sistem kami warana kan ajar. Sistem kami kapso kan asa fisisu dan dalam niku. Jette orate lalte boleh sekati jala borsa yechu. Angora na kasani mitia. Yo mara dekap te mari achi sasata. Mutanno kabulatilen mutanno in kamne kat kabujir. Dendeti in kamne kat kabujir. Dendeti vi mutanno na tikabusunis mora kapso kan nije besama la lafisu yechu. Odo ka kalbi ka batan tatan tatani odo ka borno ka wahubat tan tatani sama kanaf. Orumumma orumia fi sabbon tota kitiliyora ni simbira awore ga mansan diga sani fi lafe sani ta battani har amora dinat tigano son tare worroto ma kayo kanet amanani har amana bahani farma ge gesa gira kala cira ta battani takka mare ci sato ya dan de garu hamile de garu dinat den de garu le cello dan wa mekan isan cira ta bacchu da male mora dinat tigalu biti lafti amma nam ni gura ta kubba wayanen fakkene to kusini har da diaspora oromo bi ala tigale oromo baragizeno biyek abate gira motumman biyek abate motumma oromoti jerani biyek galan lafa guratan kun liki banti gurata kuramo motummarra gurata wabutole chajira hundi sani kamidia dalalle batau kawabarre swatau ti kajarmia gara gara kesa maka subatin ture atau hundi sani mora dinati galani gara sani gutta chajira kana kama gije ban betani mi amin juldi amagije mana makajara ya amne fitu lende ding worak abso ke saturelle dasbora bi ala kana galte hundi isani tokku bejechu won isan qabso kanatte siyasa sirriti berechani bekani ber luqala siyasa ubata siyasa beka garu kayo fi danta sabadura danta isani dursani mora dinatti galan gaba mora dinatti galan kana motum bankun wa wagga shanta majata ma ibbajira tutti fakkate ee isaanis gaachi tijaarti fuudhanii ilmaan horanii manaaman miliyoonara ta'anii bakka import export manaamu bakka waa'ee dantaa dhuunfaa jaraatii fi kiisa jaraa guutachuu warra yaadu jechuu amma TPLF warri Tigiree yeroo biyya bulchaa turetti yaadik hoteelota meeqa qaban fooqii gurguddaa meeqa horatan qabeenya meeqaatam horatan faabrikaa indastirii meeqaatam qaban jeneraaltonni TPLF aktivistoonni jaraa kaabineef kaadireen jaraa qabeenya meeqa atamorata garuu gaafa guyyaan kee jette ammoo hundi isii dhiistee biraa baqatti jechuudha. Hundi isii dhiistee biraa deemti. Warri har'allee qabsoo mooraa bilisummaa Oromoo kana galee saba uummata Oromoo kana galee hundi isii borgatii kafaluuf jetti. Waan dafqa ofiitiin dalagatanii fidan malee wanni qabeenya uummataa qabeenya miskiinaa sobanii uummata gogoomsanii qabeenya Oromoo saamanii ittiin durooman hin jiraatu. Never ever hin jiraatu. Tana naa qabadda. Tana ammoo seenaan illee isaan gaafata. Seera jira. Isaan gaafata jechuudha. Kanaaf har'a jaal gollichi bahe jaalmarroon har'a maa qabsoo tana keessaan baane. Maaliifi jaalmarroon har'a qabsoo tana keessaa bahe mooraa diinatti hin galle. Naamana wallaayi mooraa qabsoo Oromoo daranu bakka isaa nama kumaatama lakkaa'amutu bu'a malee qabsoon mooraa Oromoodha. Ilaafatu inbittinnoo itulle daranu jabaacha injifannoo galmeessa onnacha seenaa haaraa galmeessa waan takkaa leencoolataa afaan hin dalagintu bar dalagamaa jira bar in 1991 seenaa dhagaa turtaniini warri beektanni jirtan warri waraana keessallee yeroo sun turtan diyaasporaa keessa ni jirtan nu garuu dhaloota keenyatti seenaa dhageenye malee yeroo sun nu ijoolleedhaa beeyne bara cehumsaa seenaa jedhamu san garuu waraanni bilisummaa Oromoo amma waggoota sadan kana Oromiyaa keessatti ijaarame kun waan cal'isee lafaa ka'amee ijaarame sinitti fakkaate wareegamni qaalii itti kafalame injiinaroota waraana dandeettii qaban goomsa qaban muuxannoo qaban ejjannoo qaban cichoomina qaban kaayoo sabaa kana waardiyyaa bukaattoo ta'anii eegan dantaa saba uummata Oromootiif Oromiyaa tiksuudhaaf wareegama barbaachisuun kafalla jedhan isaaniin ijaaramte kun injifannoo guddaadha. Ummanni Oromoo kanaan boonu qabdan mataa ol qabatanii deemuu qabdan daranuu mooraa kana akkamitti jabeessuu qabna akkamitti leccalloodhaan diinagdeedhaan hamileedhaan dargaggoota qeerroo waraana kanatti makamaa jirtu gargaaruu dandeenna tinnisuu dandeenna. Waraanni tokko diinagdee barbaada. Fakkeenya waraana ministeerri fakkeenya tokko isin hima. Ministeerri diinagdee Itoophiyaadhaa waraanni Itoophiyaa keessatti hin barbaachisuma jedhe. Waraanni lolli raayyaan ittisa biyya Itoophiyaa
dinagdee biyyattii hiiraamshise zeerootti deebise daraasii godhe IMF illee mallaqa gaafatanii himan ministeerichi maal jedhe biyyi tuyyoo akkanatti itti fuuftu taate dinagdeen isii zeeroo ta'uuf deemti jechuudha. Akka biyyi jedhu daabboota akka takka nyaannee jiraanna malee biyya san keessatti ammootii ta'ee mootummaa ta'ee itti fuufuu qaba. Ummanni kan dhumee kaafee daabboota akka takka haga nyaatutti haga jireenyi isaa daaraa ta'utti ammootummaa ta'ee itti fuufuu qaba. Yookaan abiyyi mootummaa ta'ee itti fuufuu qaba. Warroota jedhan, humnoota jedhan, gareelee jedhantu biyya tana diigaa jiraa hin beekan. Addunyaalleen jarrilleen of baran hin beekan. Dinagdeen biyya tokko keessatti barbaachisaadha. Qaama waraanaaf keessattuu biyya Ameerikaa bajata guddaa kan ramadu raayyaa ittisaatiif. Chaayinaan akkas, Raashiyaan faana akkas. Turkiyoon eexan bajata guddaa biyyattii kan kennaniif raayyaa ittisaati waraana jechuudha. Oromoon ammoo waraana kee nama fandii siin godhuu qabdu gamtaan Awurooppaa siin godhu Kanadaa Ameerikaa Awustiraaliyaa siin godhu garuu ilmaan kee obboleeyyan kee sii jecha manaa ba'an isaan kana cinaa dhaabbachuudhaan hamileedhaan yaadaan diinagdeedhaan isaan gargaaraa onnachiisaa dantaa saba uummata Oromootiif akka isaan falmanii bilisummaa kana saffisiisanii akkuma karaa nagaan qabsoo yeroo gabaabaa keessa goolaban ammas mootummaa karaa nagaa si cufee dirree siyaasaa si dhiphisee keessaa si dhiibee si darbee gaaratti si galche kana falmattee afaan hin naasa'uun isa dubbistee balbala isaa quqquutee wajjin falmaa kokkee wal qabdee akka bilisummaa Oromoo kana ammas saffisiisu dhaloonni kun cinaa dhaabbachuu qaba. Dhaloonni amma kun dirqama lammummaadha, dirqama sabummaadha guddaatu nurra jira. Keessattuu ilmaan Oromoo daasboraa biyya alaa jirtan. Kan idil addunyaarra argamtan midilistii biyyoota arabaa keessa jirtan hundi keessan isa kana cinaa dhaabbachuudha qabdan isiniin jechuu barbaada. Kun injifannoo guddaadha. Kan ittiin boonuu qabdan mataatti ol qabattanii deemuu qabdan onnee ittiin dhahachuu qabdan kan kana uume hoggansa akka gollicho galee galuu osoo hin taane hoggansa dandeettii qabu kan barnoota qabu. Nuyi qabsoo kana keessa waggaa meeqa ture warroota haaraa ji'a lama hojii sadii keessatti dhufantu. Jaraa bakka kennan dhugaa ati waggaa soddoma jijjiirame hoo hin finne ka'uu qabda. Warra jijjiirama fidu warra more education taan barnootan deeggaraman isaanii bakka gadhiisuun dirqama. Maal taate? Dhugaa qabsooftee sirri goota duru har'aa miti argamtuudha. Dur goota turtee saba kana boree gama kaffaltee arsaa kaffaltee garuu dhaloonni haroo barbaada ibidda nyaate. Kan dandeettii qabu. More digirii qabu PhD qabu hoggansa keessatti haa ta'uuti waajjiraa keessatti haa ta'uuti yaalaan haa ta'uuti dipaartimentii kamirraa yoo haa ta'uuti barnoota baratee jira namni kun. Namni kun faayidaa mallaqallee bu'aa dantaa waa hundaan beeka har'a PhD qabatee yuunivarsiitii biyya fedhee keessa osoo barsiisuu danda'u har'a sana mallaqa sun hunda addunyaa san hundaa fi waan akkasumas sun mara dhiisee harka qullaa saba kiyyaa falma yoo jedhe jalaa goruu qabda bakka gadhiisuu fi qabda. Dhaloota akkanaa kanatu dhufaa jira. Dhaloota dantaa xixiqqoodhaan dantaa sabaa bu'aa dabarsee kenna jechuudha. Warri har'a mooraa diinatti galan kun yookaan baagiraawundii isaanii laallu taate dhugaa dubbachuudhaaf irra baay'een isaanii saba kanaaf falmanii jiran. Shira garaagaraatiin laasofamanii akka fadanaa ta'aniiti. Garuu har'a bakki isaan jiranii fi bakki dhugaan jirtu tokko miti. Har'a bakka dhugaan jiran bakka mooraa gantootaa jennee walitti qabnee kennu san jiranii jechuudha. Warri irra mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo galanii maqaa daasboraa maqaa adda addaatiin biyya galan jechuudha. Erga akkana jedhee qabxiin kiyya kan lammaffaa kan jechuu barbaadu caffeen mootummaa naannoo Oromiyaa marii guyyaa kaleessaa geggeesse. Namoota hedduu keessatti konfishinii uumame wayiitu jira. Maaliif yoo kennu taate OPD'n maqaan OPD'o jedhuufi badhaadni bilxiginnaa jedhamu bilxiginnaan kan jennu kan naannoo Oromiyaadhaa akka hin jirre. Nutti garsiisa guyyaa kaleessa hubadda wanna siin hin jiru bilxiginnaan naannoo Oromiyaadhaa hin jiru maqaatu barraa'ee jira malee prosperitii paartii hiree uummata Oromoo miliyoona 76 olii kan murteessu dantaa uummata Oromoo ofillee kan murteessu dantaa bilxiginnaa dantaa guutuu nama dhuunfaa tokko jechuudha. Jaarmaya bilxiginnaa badhaadhinni wanni jedhamu hin jiru akka hin jirre taayee dandaa guyyaa kaleessaa sitti meeqan koree gidduu kaleessa. Bilxiginnaa naannoo Oromiyaa keessa taa'ee muudama guyyaa kaleessaa quba hin qabnu hin beeynu
Ennutu muude, ennutu jara kana dhiyeess, ennutu jara kana fiile jechuun dhugaa isaa taata. Taayee dhugaa jedhe. Quban qabu ka jedhe illee dhugaa, quban qabu. Maaliifi? Odoo taayeen quba qabaate, shimallis abdiisaa quba qaba, addisuu argaa quba qaba. Shimallis abdiisaafi addisuu argaa qixxeessaa taayee dandaafan haa xiqqaattu guddattu walitti dhiyeenya qabanii eenyu akka muudamuuf deemu, eenyu akka ta'u jalqaba pilaanii jarri lafa kaatantu jira. Garuu namni dantaa ummata Oromoo Oromiyaa caffee Oromiyaa guutu murteessu nama tokko innis Abiy Ahmed namicha jedhamu. Abiy Ahmed ammoo abukaattoo qaba. Abukaattoo isaa Fiqaaduu Tasammaa. Fiqaaduu Tasammaa jechaan itti gaafatamaa waajjira dhaabaa Prosperitii Paartii naannoo Oromiyaa naa qabadda. Namicha bara darbe qurxummicha qabuuf bishaan goysuu qabnaa namicha jedhe jechuun baara goysuu qabna jedhe garte qurxummicha qabuudhaaf. Waraana bilisummaa Oromooti fi uummata Oromooti. Qurxummicha qabuuf baarri goggu qaba namicha jedhe gartanii Fiqaaduu Tasammaa namicha jedhamutu Abiyyiin isaa fi Abiyyitu lamaan kanatu Oromiyaa bulchaa jira. Jaalattanii jibbitanii. Shimallis Abdiisaa waan guyyaa kaleessaa Abiy Ahmedii fi Fiqaaduu Tasammaa masaraa Minilik keessa taa'anii maqaa kaadhimamtoota ka muuxannoo qabaate dhiise akka ofii isaaniitti barbaadan warroota akka isaan barbaadanitti isaanii dalagu isaaniif ajajamu. Eenyuuf Abiyyiif ajajamu? Fiqaaduu Tasammaatiif ajajamu. Warroota ajaja isaanii fudhatan humna haaraa fidatan akkuma asiin dura tiim lammaa rukutanii tiim qicime fidatanitti tiim Shimallisfaa fidatanitti har'allee oppidoo keessa rakkoon guddaan rakkoon hamaan akka jiru hubadda. Walamantummaan akka hin jirre, walquba qabaachuun akka hin jirre, afaan afaan oppidoo Abiyyi godheen akka inni deemaa jiru. Oppidoo wanni bal'aanina jechuudha. Afaan afaan godhee Abiyyi akka deemaa ni jiru sirriitti irraa hubanna guyyaa kaleessaa jechuudha. Walgahii guyyaa kaleessa irraa yeroo Taayyee Dandaan adeemsa jedhee gaafatee itti gaafatamtuun mana murii mana marii bakka bu'oota caffee Oromiyaa afayyaa'ii kattaati yookaan afayyaa'iidhaan beenamu afayyaa'ii jedhe. Afayyaa'ii jechuun baay'ee soorii afayyaa'ii jechuun harargee biroo kan dhiyoo taate afaan yaa'ii jechuun nama rakkoo yookaan lolu nama lolu nama yaa'ii rabshaa buusu gartanii afayyaa'ii jedhanii afayyaa'ii beeku. Afayyaa'ii fi afayyaa'iin addaan jiraachuu dhabuun mala sun gaafii natti ta'ee ture garuu Taayyee Dandaa adeemsa jedhee gaafatee namni bakka kana muudame nama seektara tokko hoggareen beeyne nama muuxannoo qabne dandeettiin qabne muuddanii kan akkamitti nu quban qabaatiin pirezidaantii naannoo Oromiyaa kan shuumu kan filatu akka Taayyeen jedhetti seera bara adeemsa keessatti adeemsa seeraati. Fiqaaduu Tasammaa maal jedhee Taayyee Dandaa adeemsa mana caffee Oromiyaa hin beeku jedhanii bara daddaloo hin ajjeese hin salphise dirree gubbatti isa salphise harka baasee Taayyee Dandaa adeemsa mana caffee Oromiyaa hin beeku jechuun xalayaa shuumamuu san kan barreessee Abiyyi wajjin masaraa Minilikii fidee Shimallis Abdiisaa quban qabuuti maqaa namoota yaamuyyuu hin beeku bara Shimallis naamala warra kalee yaamaa oolesan keessaa cinaa ol warra inni maqaa jaraallee hin beekne bifaanillee jara argee hin beekne irra baay'een isaanii. Oorradi tiimii Abiyyi uumate jira caasaa mataa isaa kan gartee Taayyeen faan quban qabne. Kan Shimallis Abdiisaa faafi Addisuu Araggaa faan quba hin qabne maqaadhaa hin nyaatanii borcii dhiibanii ruurii isaanii dhiibanii deemanii hidhoon kee garuu jarri boolla jalaatiin warroota xiyyiite ta'e kan isaanii ajajamu ijaarratanii caasaa deemaa akka jiran irraa hubanne jechuudha. Gaafa Fiqaaduu Tasammaa ab Taayyee Dandaa seera adeemsa caffee Oromiyaadhaa hin beeku jedhu Taayyee Dandaa kun nama akkamii si jechise jechuudha. Taayyee wanni jennee jedhe garuu dhugaa pirezidaantii kan filatu caffee Oromiyaati. Caffee filata. Pirezidaantii garuu kan uummata caffee Oromiyaa hundaa file xalayaa takka qofa Abiyyi barreessee file Fiqaaduu Tasammaa itti gaafatamaa waajjira dhaabaa file jechuudha. Dhumatee bara. Kun illeegal seeraan ala kun waan addunyaa irra hin jirre kun abbaa hirrummaadha kun ambaagannanaawwi siraata. His international dictator. His crime. Seeraa fi heerri caffeetii miti wanni jedhamu hin jiru. Kana durriyyee nuun goota. Waan durriyyee karaa deemtuun
hingone ummata rakuda jira taje mana ke sagafati presidenti cafe no roma filata achiboda mo presidenti kabine filata yichu kabine ni filatu kun manni ragasi warro tafakennaf manni cafen cafen man kun warra presidenti biye fatekana cafe no roma yomurmi inshara ma yichu taje renda fakennaf Hulala fi marre ratti mudedde jira gide shimalli sabdisa yo lallaba mudete lallaba isa kana barba nu gurru nu ducha jide chaffe no rumyar ka base yo him barba du je taje danda ishara ma yechu sera fi hera ademsa chaffe parlama fi serka idulo dunya biye biyo ta parliamentary system ilan bula kesati wanjuru normal garu guja kalesa wanti nu uban ne tokko fi baran ne tokko malida opinion KCC hoffe akkate qafo akkate akka isa wolquban qabanne wolquban qabne wan murtawo esa akka murtawo akka quban qabne beekanichu abtaayelenda shimallisin gabar ya shimallis wan kan akkamitti nattini mina hagarra anu quban qab inna esa no fere gure esa no jidu mal beekan she taye ajajo olidu fe ajaj no olidu esa abiyinna tegederga kamgo Yokabiyo gande yokatakatakam mata kesene sinde sifita ugasini da nungere kala chara malgun soda ida soda kawe soda ginni dorsisan ummata biye bultu yetu opido gababot wonni rawbanne worro dorsisan biye bultu bi salpina gudda ummanni oromo akkasabattu kesiju kani ra ubannu yetu akamin abiyin tokich namni duva tok denta sab ummata ganago ummata gudda kana murtes okay taye renda kore di dugale sa oromia haye worro to godina di sayu ko godina ana mare di sa biye farangi ke satti bar bulchan ganda kabaja gudda kam respecti gudda kam ummata isati beretis kabaja af jalala kam dageti kam haga sa ka motuma federal ti mantan bulchan godina takka hanke sa dar ka federal Federalati kabaje kama dageti kama hindorsi famu seraviere biyettim tumtere dabatelim itopa kesa serinjiru akaserinjire guya kalesa arginejira nugasi sejire yechu kana yechu malida hadalle debeni barru garagara barresun ibjejjebesun akagate isan jidduti qawni to kun umaminit haralle jarme sanif akakalesa qabsa torani tarle qabsa ofakesun hamele fitte kunani ofshabudu isini himna jiran abiyya majjechun he is a dangerous yero af isini tifajedam akka samuratti gafa isin dum tanammo kusasha kesetti jibala kesetti isin darba yechu kana beka qam imbe tanin le male wonni sibitti minjiru wa amduru ta'at agatani abiyya ahmed oso namate odo namatole lamma magarsa direct ingatu tayibatin dirre gubbat ingatu lesin tibati Zibala kesa tinter mujur. Jana bara kesibala kesa travel laka. Tim lama aku tu mangu tu doktor mil kesa apa dah balat eh? Firing kau tu ni. Tiap kali ada respect tu kau eh? Ambo kulfi seni laka se. Bak kau iyo kau kem tiba mana men. Bak kau iyo kerte kaka. Warna lu gatti balat eh? Ama doktor mil kesa. Doktor masa biji mika kende. Opinion mil kende nama. Balat eh? Kuat eh? Research cik dalake. Fira tu ibaja je tu. Haras ibaja seni. Biyam bade ne umma tadi bersisa jir. Jira kanaf namni tima jijirama warega mo gurgudda kafale obolesiki yatina duru ane jide obolesi achika yintin ananata jite yali bolala lo holala bi sama oromo kana kokoru daf shira isina tani guya tatan bolala isin oftan jibinsa summa sin sama kana umma takan aman tafiku ta qodu da fakastan oromo sirri bareche bika guya e gatamale wonnu wonni hundu guya e gatamale malifi motin namni moti ta dunya kana haka gafa du utti mun chenjir kesatu afrika ke sayel injur umar al bashir ille angosatti mutum abbar reti wagadi bajirada angoti je iman kiyet dala jede yada tur ise brother husni mubarak ille kasu biye masri beitani mit gada fille lala ilma ilmo sat kiyati de barsa ango kana jede
Eka tu garu di sana ni. Har ammo Ethiopia bi Ethiopia hal mijeta kasih kasih njur tu. Biye karala kuku bajur tu. Biye tak kadiga mudaf tak kak biye tijara mudaf. Filan no la makesa sente jutu je Ethiopia. Adem si Ethiopia ti dema ma dema jur tu. Adem sa wal warasa wali kasih jur tu. Biye yakki warana gurgudda kasih rawat amaju. Biye yero amma siyasa na tau dine de na tau awasum ma na tau ti adunya tiado tade adunya chinki ke senti sababa Ethiopia adunya garana Ethiopia Afghanistan Germany ka lenga de United Nation gubati le yaman ka adunya gubati yado tade jurtu bitu na kabiye ti fufti mo indi gamti wala warasi na nole la mali ku akka na nole biratti babatate bitu tun akka bijota Rwanda ma fatenya akka sita kawli waranne soda gudda adunya ke sati umejir adem si motuma abiji de mali abij motuma abai re akate adunya na kagari tu batte jirti warandi bi summa oroma wabon adunya biratti woni ni bekamte akate mali warandi bi summa oroma wabon qero kales jijirama humna jijirama kale fidi warega maqali kafale qabsahe jijirama kale fidi har agaru kran ti cuhame dirre siyasa ke sa ibame fire one tf gara senegal senator america tu jir motuma america tu jir kala yechun namni kun kales yoro mijjeta turet kara negati qabsa jijirama fidi abaji jirama ti abiya ka qabsa ga dunya bare chete biti abiji guja ta kara kebe ndo guja ta ka motuma ti pelef ya digret motuma ya digret iba ta ka gode mbe kwabi yo ergam yo arena mo asin parti amara ti galu qala ya gal fate amari le qebalu de badenyechu ari te male guja ta ko qabso ummat oromo kalaf jijirama kalaf wale ga makam kafalti yesetti damte enu jin tori chidati bakala garba fayda turani ba marara fayda turani mi worega ma kafala turani mi digene ta baba disu bullalla ba goto ta beqatu hida turi qero meqatu worega hin beita dunyan berechi taman beitu hada worana bilisuma oromotif adunya bekamti right ko deju worani tigray tigray defense force adunya biratti bekamti kam kabaje kam wogga sodoma yoro biye sambulchu abbay releto seravi agatok fakkesu filleto biisan guddisu kesatti diplomasi umu kesatti adunya wanje tu chakasu kesatti dema somalia da kalola lolu kesatti wala kana guda adunya godu kesatti oftanille ala taanille lika garagara gurracha ummata yesa takanya tu kana lamanya chifna jadani qasatun duba dagun abiyammo lami ummatu malamanya tsunu takattille debise sambere dabarre dabotak haga dabo ta kokoman onutti haga jennutti biititun hindi gamtu namni biyati ga juru ennu ennu tu biyatan di gorbar namni dinni biyatana bilsigna qalanjiru dinni ummata oromo bilsigna qalanjiru dinni ethiopia tv dinni motu mota adunya guddan ethiopia kesa kakka bilsigna jiru mali fa adunya na ti pellefu jinda batti siri da bacha jiru ti pellefu ayara na mesha me qabu sabiyer mesha ayara radari abiyiku bankamne qabo imbeitasi America ban mesha technology warana meka buzamir asia mo abiyin kokobish rekani mesha warana takka kambitanne hamile isan qapsajir mudditi kiritet hamile bitsigna hamile abiyin adunyan american dara gudajirti asina mo yarda gafa osama bin laden american ajesu demtu biye pakistan kesa helicopteroni commando america sene motuma pakistan kubakam radari alade barisenjitu radari kamu ima namale isan kanen argatu har alle kasiti radari ala telefone international kana meshale ammayawa kana akkar tirobsa biyer numa tigray malif uga fal machayiran haka fal machayiran ati shoroke sa jitta dunya namo isin tusiri dabi shoroke sa raji chajit warani bilisuma oromo salmo jechu adunya direct bekamti kam dageti kam bifa aratti de majrun bi Ethiopia hogga civi waranne dibisuma oromo kan oromo liberation army inni jada buksun yoke sen jiranne bi disun hini jaram to dunyan be bi disun bi ya tate itifutu himbe kana ba dunyan malget nami chekala nango ga disidi yoka ammo kidam to ta siyasa yiki ararabusi waligalte bi yole saudi abiyi kala godu ndanda indanda agaru yogode ango gaddisa
immo atama kana wan bebu haga dabbo ta kadi nema to kofti yiti to ko nofti lola damu jede lola jabi dine debi yetti lamchese dara ko qala in sejirenya sabi gesegi ummani to qabo ajir lammi to qabo ajir lammi lan itopia belal duma ajir qala in sejirenya inflation in dine de import exporting bigi to qake sa dabame investment in adunya dabate bigi investment in kamne bigi diplomacy in kamne motu mota adunya bakila adunya wajji bigi yetin duma rejut maltat daratat kala akka saya sabur kita abiye biye bulchu nema tokko jede angona mudu angona ufa satib jere nema bigi digu adunya tabiji malakare kawara fichisis ilman miskineni fichisis kamilli me qarra murame hospitala kesichisis demani birri ku bala batikeneni sura wajji kali post kuran kala nema biya qapsaw yero lagar matagan kala ummato fiti qapsaw fi ben badumma biya tiksun kala ilma hiyesa milli murame wajji demte sura kate post gote siyasati negedachu milli sarra murame su qamni hidatsun indebu fi ba milero so kenite fi indebu kala be ko dar gaggon biyati sani angona madu fatibi denta gattu illiti to kotivi iristina ma exu decha bi digamti namni kuma ta malakamu buka shamarra gude daman u dolleti dikol abistan ajjebaman hada durat repitan hak dubatti dani tafarani ageza baharat lagatti darbajira kala dunya gutu turisachira dalagar gajir wanu qoftar kinumit adunya gutu motu monna dunya wan ijay sani tin argan wan nu kijiba jurumit kun kala dalo ta kenne kesti bara wogota laman darban kala bi wogga sodomo kun umre kene sodomo genne mem takka garen be dalo ta kenne kesti bi ethiopia kasara siyasa kasara dinagde hawasumma buka insa bala rakko boich gadado umati wanni sila yek adunya karate hundi kambi yesen kesti rawojin jira zo pakese injira jira injiru kanaf ummani kenna kana ubachudan kana argudan kana dagefachudan hubanno ke segalchudan ammas qabsodan qofa gafin ke sendebia qabsodan qofa motumma jarachudan detta kana gulu dafammo woregama dinegde kafalu sibarbachisa woregama hamile kafalu sibarbachisa yadan dinegde dan wa hundan qabso ke setirmachuvi daranu mora qabso bilisumma oromo jabatetra humne tihoru hamile toru lubbu jaba itorani qabso bilisumma oromo safisisitu nubra egama kanaf ummani oromo yomunimo injibata ummani oromo injibata tukurfamoni yomuni injibata biye kamu ke set namni kayo floluvi namni namdu fati flolu tukkomiti namni mora nabiji floluvi namne asabonu ma flolu tukkomiti meqatu boje abajir meqawari gamajir obbleyantu wala jesaje wolfitajir kakana golennu sirna illiti naftanyotu korogol oromo oromo da fita kadigre mokennen dubudi oromo fijinni tolgura jedani biye ethiopia jedam tusan kesetti joqomi se gudda kan fidaju kan biye ethiopia da diguda bitinesuda qarqar gubba ge kayyeka gudda sadakai de dunyatti mana sadaka mana murti dal dunyati na magafachisu genocide war crime sajennu rape dubarti gudedu sajennu na tawuti bukai sibileno ta na tawuti itiga fatamu mugudda kan qabu kan biyetti sambulchaju abiyamad kayyaka kanu darawati is kan biye diga jur motu magan kay itiga fatamu le motu magan namni biye ethiopia digna yede qabsa juru to kunju ethiopia lin batna talen bulo mitagal and halellem kabiyuchi ethiopia kan ferresech bulo igitagal le tekan ህዝቡን ሰላም ያሳጣ ያለው መንግስት ቢሆን ያብየው መንግስት ነው ከመተ ነጋዶ ይሪበሩ ሳዲ ደም አፍሩ ባግሪቱ ቲቪም ጋዜጣም በሁሉም ነገር ወማማራን ሐራምን ያያየን ነው ጦርነት ሰበካ ሎለ ጦርነት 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 ስልጣና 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 ምናም ሳዲ ደም አፍሩ ምናየውሱ ነው ስለፍቴ ሰምታችሁ ታቀላችሁ ስለወይይት ዋይ ማሪ ዋይ ነገኛ ተካ ቲቪ ኢትዮጵያ ሞቱማ ኩንዱበቱ ለጌተኒ ስለርክ ዋይ አራራ ሞቱማ ኩራሶ ለጌተኒ ኑፊ ለማው ለጌተ ዋይ ተስገቢ ዋይ ነገኛ ዋይ አራራ
ሙቱማ ከራስ ወገርተኝ ስለ ጦር ብቻ ሀገር ለመበተን ለት ተቀን እየሰራ ያለ መንግስት ወንድምን ከወንድም ይያጋደለ ያለ መንግስት ወንድምን ከወንድም ጦር ያማዘዘ ያለ መንግስት ዓለም ላይ ቢኖር አብይ ነው ኢትዮጵያ ትፈርስም በሚል በውሸት በሬ ወለድ አንነጋገር አገርን እየመራ ያለ አብይ ነው አገርን ያፈረሰ ያለው ክርስቶስ ነው የኦሮሞ ነጻነት ሰራዊቱም ቢሆን የትግራይ ህዝብ ነጻነት ሰራዊቱም ቢሆን ሀገርን ለማፍረስ ሳይሆን ኢትዮጵያን ለመገንባት እየታገለ ያለ ኃይል ነው ሁላችንም እኩል በአንድ የምታይ ሁላችንም አብረን ተቋርሰን እኩል የምንኖርበት ትክክለኛ ፍትህ የሰፈረበት ሁሉም በቀየው ላይ የቀየ ባለቤት ሆኖ በንብረቱ ላይ በሀገሩ ላይ የሀገር ባለቤት ሆኖ ራስን በራስ አስተዳድሮ የራስን ድል በራሱ ወስኖ እንደ ብዛቱ እንደ አቀማመጡ እንደ ኢኮኖሚ አስተውጾ የሚገባው ስልጣን አግኝቶ እዛች ሀገር ላይ ሁሉም ሰው እኩል እንዲኖር ነው እየተከለ ያለው ስለዚህ ከራፍ ከለውን ደውበጭዳን ወበነ ከሰገልጭዳን አኩማ እስልጥሜ አኩማ እስልጥዋ ጅርቲ ጎቶ ተተኒንቱ ተኒን ይራውራል ወራም ለጀቹ አረ በቃለ ገርባ ኢልማል ኢሳኒ ኢልማን በቃለ ገርባ ሀገሉ ደለነ ያገለ ጀንደራ ዮሮ ኢኒ ይደም ዮሮ ኢኒ ተረረም አርጋስ ጀኒ ወራ አረለ አርሳ ከፈላጁ ሀገ ዳውር ማምፋን በቃለ ገርባ ማን አባ መፈልዩ አተውቲ ደንታ ትጭቂሹ ዳንማ አንዱ አርገተኒ በብጽግና ጀዚ ይላጩ ዘንዳን ገሩ ደንታ ሰባ ኢንሸረፍ ሂንጉርጉር ሰባከረ ሂንገኑ ሰምኒ ጉዱጋ ቀባ ሀጣቀባ ሀቀሳ ከና ፎርዲያ ተና ሙካቶ ታና ጀደኒ ዱጋ ሰባከና ዋን ለለበሊፍ ዋን ዱጋ ሰባከናቲፍ አርሳ ከፈለሊፍ አራ ሂዳማ ጅራ ቶማማ ጅራ ቶርች ዳጅራ ሀርዳ ሳይኮሎጂ ሰኒ ሚዳጅራ ገሩ ኢሳን ወራ አከሲቲ ቢት አብይፋዶ ከሲያለ ሀራ ኢሳን በከሉ ጋጅራ ሀርዳ ኢይገ ከሚ ራዩ ቢሊሰሳ ሀርዳ ቢይ ኢትዮጵያ ይጃሩ ከሰጥ አርሳ ከፈላ ይረንገር አብይ ይገሩ ኢትዮጵያ ቢትነሱ ቢዲጉ ከሰጥ አርሳ ከፈላ ይራቢ ኢማጂ ያዳ ሎጂክ ያዳ ነምኒ አዱኛ ጉቱን አራረቡ ሲአራኒ ሂደምቶ ተከዲሲ ዲጄ አመለ ነገዲሳ ነቀባ ቢግቱን ዲገምቱ መለገሩ አብይ መለገረ አብይ መለየሉ ጅርሜ ቃባ ገምጅ ሁንጅሉቹ ካላፍ ጉቱን ዲከተስ መረዳትኒ ባቱ ሞቱማስ ኒታቱ ናምና ኡባቀብ ደለቀ ቀብደ ዱጋ ከሰጡ ጀለተ ኢትዮጵያ ዲገቦች ሳጅር ሀቀ ከሰጡ ጀለተ ኢትዮጵያ ዲገቦች ሳጅር ጋቲ ከፈች ሳጅር እኑ ጋቲ ከፈች ሳጅር በተኒ ሀቅኒ ሀጫሉ ሀቅኒ ጀዋር ማምፈን ሀቅኒ ዲገ ቀሮ ፊለፈ ኡመት ኦሮሞ ለፈ ቀሮ ኦሮሞ ዳ ቢጂ ኢትዮጵያ ጀደም ተሰል ኢትዮጵያ ምትባል አገርን ዋጋ ያስከፈላት ነው አብይ አንድ ሰው ፐርሰናል ነመዱ ፋቶ ከጀደኝ ይግራት ጋቲ ጉዳ ከፈች ሳጅር አከሚ ጋቲ ከፈች ኢትዮጵያ ለሚ ቢጀቲ ጩፋ ጋዲ ከፈልቺሳ ይረዱጋን ሀቅኒ ኡመተ ኦሮሞዳ ጀለዴ ይቹ አከሚ ከፈልቺስ ኦኬ ዱራነቲን ቀርሺኩ መሸኛታ ጅረኛ ግዱ ጋለ ሰጅራታ መነክራ ዱራቲ ከፈልቷራ ደብሊን ሲት ደበለጅራ እሽተረሰ ሰሙሲታ ኛንያቲ ድሩ ቢጠጥ ደብሊዳን ደቻ ደቻ ሲት ይደጅራ ቃለኒን ሲጅረኛ ኩሩ ጋዲ ሲከፈልቺሳ ይረየቹ እሺ ወለዳ አቢ ከቲ ከይደን ልቡን ነም ይተኩ ዱፊ አጀባሙ ከፈላልዳ ጅረኛ ከሙ ከሰቲ ጋቲ ኢልሚ ለማ ቢፈከረከራቲ ወን አደዳቲ ከፈል ሀርኒ ኦሮሞ ጀለቱን ጃወርፋሊ ደሙን በቀለ ገርባፋይ ደሙን ቢጂ ኢትዮጵያ ጀደም ተሰን አከለሚ አከመቱመት አቢ እንዲሳ ጋቲ ሳለ ኮብሪ ይፍቱ ነደ ወን እኒ ከፈላ ከፈራ ጅሮቹ ሲላ እንደ ከሰቲ ጃወርፋይ ዳ ጫሎ ጀዜ ኦሮሞ ፊቀሮ ቢጂኒ ደምሲዜ አመለ ኖቤሊ ለመፋፉ ለተ ሞቲ አዱኛ ይደመይ ሀርክ ዳሜቪ ጅራቹ ትሬ ፈኢን አብይ አመድ ሀዳገሩ ስንንደም አረቢ ኦሮሞ ዱጋ ኦሮሞቲ ይያጅራ ለለባጅ ኑቨል መጫጅ ለሚ ኢትዮጵያ ከሙ ጋቲ ከፈቺ ሰይር ካቢኔ ቢካድረረጋ ወንጂ ጀቱ ከነ ላይና ኢረባ ኢናን ግለኝ ግዱ ወለሰ ከከሙ ቆቴቡላ ራኤ ገሊቲ
daldala irraa eegaliiti, dafqaan bula irraa eegaliiti, hundi lammiin Itoophiyaa gatii kafalaa jira. Gatii qaala'iinsa jireenyaa haa ta'u, gatii saayikooloojii haa ta'uuti, waan lolaa kana xoornatuma kana dhagaa hagayoom deemna ka jedhee ifatuu meeqa jira. Sunuu aarsaa nama kanfalchiisu dhaabara. Waa'ee nageenyaa yoom biyyi tun haasofti, yoom nageen gabbaanee biyyi tun dalagattee jiraatti, yoom biyyi tun akka biyyatti itti fufti, hin jirti moo hin jirtu, wayi nurra jirti nurratti hin jigini, yaada garaagaraa keessa seenu jechuun wareegamaa fi aarsaa kaffalu. Aarsaa hin taane wareegama hin barbaachisne kaffalaa jirta akka nama dhuunfatti. Kan kana hunda sitti fideennu dhugaa Oromootu jallate, haqa Oromootu dabe. Kanaaf biyyi Itoophiyaa akka lammiitti illee haa ta'u, akka biyyatti haa ta'uuti, akka mootummaa abbaa irratti illee biyyattii guutuu damma baay'ee as laqqasaa jira. Dhiiga boochisaa jira. Kana naa qabadda. Har'a hiyyeessa meeqatu har'a jireenya dhabe. Kakaleessa zayitii meeqaan bittu, sukkaara meeqaan bittu har'a meeqaan bitaa jirta. Kiraa manaa meeqa kaffalaa jirta. Kakalee gabayaadhaaf, gabaa yoo hin beektan biyya keenya keessa gabaa torbaanitti faa yeroo lama jira. Abbaan warraashii qarshii shantama yookaan dhibbatti kenna. Yeroo nu dur biyya turre sanatti. Hin beeynaa irra baay'een hawwaliin kenna shamarran biyya keenya irra baay'een isaanii haadha manaati. Ilmaan guddisanii jaarsumatu bobba'ee kan af qallee dalagu, kan waajjira dalagu, kan qotatee kamuu mana bulchuu abbaa. Har'a abbaan ilmaan shan jaha torba qabu. Ilmaan isaa kan akkamitti horachaa jira? Wareegama guddaa kaffalaa jira. Aarsaa guddaa kaffalaa jira. Kan kana hunda isa goosis kam maali? Dhugaan Oromoo jallachuudha, haqni Oromoo jallachuudha kan ka'e har'a addunyaa hundi mootummaa kana birmattee mootummaan kun mootummaa miti. Mootummaa gartee addunyaa hundi ajaa'ibdee har'a dur gabaa qarshii shantamoo kenneef har'a dhiibba shan kennaaf jechuudha. Kuma kennaaf jechuudha. Galiin inni argatuu fi baasii waciin inni baasuu fi jireenyi isaa kun yoo waliin madaalle infileeshinii uumama jechuudha. Infileeshiniin dinagdeen uumamu kun yaaddoo mataa yaaddoo sammuutti ta'a jechuudha. Itoophiyaa keessattuu magaalaa gurguddaa keessa Adaamaaf, magaalaa akka Adaamaa, Dirreedawaa, Harar, Jimmaa, Shashammanneefaa, Finfinneefaa fudhadha. Oromoon irra baay'ee magaalota kanneen keessa jiraatu ka gartee ganda baadiyyaa irraa dhufee hojii mootummaa dalagu meeqatu jira? Ka maatii qabu, ka ijaartii hin dalagne, ka ilmaan isaa guddifatu, ilmaan isaatti barnoota kafala, ilmaan warraa dhukkubsatan maallaqa kafala. Biyya alaa kana siistama jiru tokko siin tima biyya faranjii kana. Siistamni biyya faranjii jiru kun inshuraansii qaba namu. Dalagaa qabaattee qabaachuu baattee inshuraansii yaala qabda. Bilisaa yaalamta. Bilis maalifi yiiroo kuma shan miliyoona shan hin taane. Doolaara miliyoona shan, doolaara miliyoona kudhan maan taane. Awurooppaa kana keessa atiin baqataan har'a dhufte maan taane. Har'a biyya kana dhufte eenyummaa keetu isaa akka dhufte ati dhufte yoo beekin hin yaalamta. Maallaqa takkaan alatti bilisaan alatti kasii yaalu jennu qaama waan kana kafar godhu jira. Hospitaala saniif, doktora saniif, kan dhuunfaatiif, kan mootummaatiif, inshuraansii farsii shoroon jedhama. Inshuraansii fayyaa waan kana kafar godha. Siistama isaan biyya isaaniitti ijaarratan jechuudha. Fakkeenya isinii maati? Waan yaalaa ijaarratu. Har'a namni tokko yoo dhukkubsate Itoophiyaa keessatti qoricha birrii maallaqa meeqaan bitamee rabbii keessa ni jedhaate. Hospitaala yoo kaara ciisu taate Hawaasaa dhaqee, Finfinnee dhaqee, Dirreedawaa deemee, baadiyyaa irraa yoo dhaqee maallaqa meeqatu har'a hospitaala saniif yaala saniif nama kana barbaachisa? Namni kun biyya isaan keessa inshuraansii qaba, garaantii qaba, yoo maallaqa qabaan ni maalta? Hindu'a. Maatii sabbitti nawa waan qabu gurguratee dirree gubbatti ilmaan isaa wajjin hafa. Siistamni caasaan mootummaan fi biyyattiin sunuutti ijaaramteyyuu dhukkuba tokkoffa. Dhukkuba isiinuu kan sanii. Kanaaf yaalamuun biyya sanitti yaaddoo siitti ta'a. Jireenya wanni qonqoo nyaattu yaaddoo siitti ta'a. Awurooppaa biyya Awurooppaa ilmi namaa waan nyaattu jaalu. Dhugaa sitti maami? Mana galu bakka bultii waan bu'uuraalee bu'uuraalee jedhame kana ijaarratu. Bishaan dhugaatii ifaa maarree, intarneeta maarree, maarree, maarree. Wanni biyya faranjitti ati yaaddu fakkeenyaaf mobaayila gaarii faa bitachuu, konkolaataa ekspeensiif ta'e, jireenya leegzerii jiraachuu dhaabota malee ilmi namaa biyya kanatti ati narra dhufte. Hin jiraatta. Adii qixa jiraatta. Kiraa manaa kafaluu yaaltu ijaaddu. Waan hedduu sirraa kafar godhee jira. Biyya keenya keessa ta'u har'a ka Dirreedawaa keessa jiraatu. Ka agartee dhalataa magaalaa saniyyuu ta'ee mana jireenya hin qabne kan mana kiraa keessa jiru meeqatu jiru? Mana kiraa kana maallaqa meeqa kafala? Ilmaan isaa warra dhukkubsatan meeqa kafala? Nyaataaf dhugaati jira, uffata jira. Normal ilmi namaa tokko jireenya waan isa barbaachisu qullaa wayii deema. Ilmi namaa hiraaraan jiraachaa jira biyya Itoophiyaa keessa. Akka kun hundi ta'uu ka godhe mootummaa Abiyyii fi
ugafi hak ummata oromo jallete kana yechu hak ni oromo jallete su bijetti akka bijetti motumma akka motumma tilammi akka lammitti warega mafi arsafi gati gudda kafaltisa jira kadi dura hago tokko mutanno isinike nuvi haga sinu battane jechu da kana bakaji tani yon ugatti rakko kana ke sabu warpanna qinqa kana ke sabane uga kar demokrasi tina tawuti halatin gatte ekonomi bijetti dinagden bijetti sustainable to halatin tasgabaye dinagden bijetti dalti tasgabaye jirenyi ilmanamati halin timi jawrendo motumma harawa umettai waligalte biyolo sagi gefattani addadumma garagarumma siyasa juru cina diftani yo ka motumma jaratan tate male biyetti sun akka biyetti motumma tate itifufu hinden detu atis jiratte akka jirenya majotu tamachudal moqoshan yo atijiratte bolese ketiyadi atyo aragali qabatti kagalin qamne milena la kala kamu jiratu pakis namni to pakis ti jirenya gari jiratu percenti kudaningo percenti jatam qote bulana kabe kabeyu qote bulan jirenya kami jiratan beina wani magala kes gira turakina kami kesa kajira tun bin kanaf biyeti se kesati tasgabin akabu negeny akadufuf wali galten biyo lesa ka gegefamu hidam ton siyasa kay kamanif arar le kabu biye se kesabu negeny akab biye se kes la sabu bakaji tani yo fal matan qof tokko ta tani akol qabatani yo ka tamale arakko fi garado kesa jitan kara kesa bau nanditan kadi sin jedu yade qaba galatoma haga tokko hasawo kijira waaw batani jitan jide addada najiratta isin jalatta kabajama sinje chumar bara ega ga worri rech kabajaji trille rech ege romoti rech malato gadafi sin gadati bi malato mato romoti rech ka sarka idal dunya bijo ta garagara tibi ba garagara tin worro ta kabajaji tanunde kesan baga ayana rechatin aya kabajaji rechatin sinje sinje chumar bara obolo ta kiji kamata kristana ordoftanis baga guya ayana maskalatin isinge sinje chuma bana nuti rakkon kenna rakko amantati miti rakkon kenna rakko bilisummat rakkini nu qabateju rakkina bilisummat rakko akkel manamati jiraachu rakkini kenna kanaf oromon tokko tokkuma ke sabakaji ta yqimsa arkol qabadda ilacha dadumma fi garagurumma siyasa qablanis bi sudan waljarudan gama furmata tigemu fi bigetra kesetti akkamitti motum mayo jarachu ba akkelma tokkotu akkamitti jiraachu danda yo akkamitti falmadde jiraata jedi tiyade muqambar fakkenaf arab spring jedamu betani miti biye tunija policy muqati maati ma gurguratu kana nege solo dina benzila fi gube ba muqali gube benzila fi nege gube jigiram gudda biyo taraba kisatti fide muqatu kichu akkana mato kotti bar siyasa yu miti gure girenya solo gara kana mato kotti girenya dadabe falmachu danda ura kabda sinje chor bana galatoma najiradda nagagis biradda asiradda bagarra de